YouTube keessa seentanii Farahaan Mahammad Gursum subscribe godhuu hin irraanfatina. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Ani iblis iblis ani iblis irra kabajamaa warra darbame kan jannataa ari'ame sun ani kan rahmata rabbiirraa ari'ame sun karaa gadii ka darbame irra gad aantu dachii irra jala irra jala ardii ilaa yeroo beekamaa na tursiiste yaa rabbi. Dhaga'i yaa Aadam yaa abbaa ilma namaa. Ilmaan kan keetii jallisuuf hin ta'a akkaan bal'amanii halkanii guyyaa boqonnaa dhorkeetiin dhufee isaanitti waaswaasota ganaan karaa meeysotaa isaanii dilsaa'e fayyaan godha. Karaa dogoggoraatiif qajeeltotaa. Ati sanama guddaa ganda kanaati. Numruuzitti aanee Rabbiin guddaan kadhaa qeebalu ati. Eenyu? Dubbadhu kaa eenyu ati? Alla baluma akkamiitu mana sanamaa kabajamaa kana keessa dhufe har'a? Abul Anbiyaa waan Nabi Ibraahim ta'ee xaaguuta caccabsee kophaa isaa ol ka'e mootummaan kan Rabbiit jedhee dirree bahee. Laa ilaaha illallah. Dhaga'i maanaa sabrii taarika nu gahe sin yaadachiisaa waan sabree ni ta'e. Abul Anbiyaa waan Nabi Ibraahim ta'ee xaaguuta caccabsee kophaa isaa ol ka'e mootummaan kan Rabbiit jedhee dirree bahee achumaan hidhamee dhaqee hidhaa taa'e jedhee erga dhugaan Rabbi ifa bahee waan beete naa gootu yoo maalillee ta'e diiniidhaaf gubachuuf sabaree qophaa'e malee diiniidhaa gubatu yoon sabaree taa'e ibiddi isa gubuudhaaf gaafas qophaa'e allaattiin hawaarraan hin dabru danda'e kana maanaan sabrii an kan hin dhagahe banadhaa ilaalaa quraanatu haasa'e innumtarra taa'e kaafiraan manca'u wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu lahul mulku wahdahu laa shariika lahu. Jabakaa'e namni diiniif taabu zabana hundumaa akkuma isaan tahan Nabi Ibraahim amma alayhimu salaatu wasallim tasliima namni haqiif deemu yoomuun azabama amri rabbi irratti eenyu dhuunfata nama waan namarra gahu irratti sabarama duri sarras boruu saduwween sanuma. Jabaka waan irratti jiru ummanni islaamaa wamti zaban ammaa dhageenyu baargama. Dachiin Baabilon lafa Numruuz ilma Kuushi turte. Bal'inni dachii Numruuz dhaaleetis lafa kaan irra bal'aa ture. Garuu dhaloota Nabi Iisaa jaarraa 4 dura maqaan Baabilon gola seenaa keessaa haqame. Biittii Baabiloonis mataan isiituu awwaalamte lafa jalatti. Ummanni Baabilon ummata sanama gabbaraa jiraatu keessaa tokko. Hayyuu isaanii ka tahe Numruuzis ja'anii yaaman Waaqa waaqoota hundaa. YouTube keessa seentanii Farahaan Mahammad Gursum subscribe godhuu hin irraanfatina. Yaa warra Baabilon gaafii tokkoon qabaa Waaqa waaqa hundaa Numruzittiin si qabaa Mee na dhageeffadhaa waan sii himuun qabaa. Waaqa harka kootiin tolche tokkoon qaba. Rakkoo na mudatuuf isaan naa dhaqqaba. Balaan narra buutus dafee narraa qaba. Carraa akka tiyyaa mee eenyumaa qaba? Hiree akka tiyyaa mee eenyumaa qaba? Harka akka Aazaar mee eenyumaa qaba? Dhagaan inni qoru barakaadha qaba. Mee karaa gadhiisaaf Aazaar faarsuun qaba. Mee karaa gadhiisaaf Aazaar faarsuun qaba. Harka akka Azaar mee eenyumaa qaba? Dhagaan inni qoru barakaadha qaba. Kadhatteerraan dhabdu hoggus siif dhaqqaba. Ifaa dachii samii dhakaasuu ni qaba. Harkasaatiin tolchee namuu if gad qabaaf. Harkasaatiin tolchee namuu if gad qabaaf. Dhagaa tolchee qoree qalama nuuf dibaa. Rakkoo keenya furuuf akkanat dadhabaa. Nutilleen qaaleessu gizee fidu gabaa. Nutiis binnee gallee jennaan mee si gabaa. Rakkoo tanaa fi taan dafaa nurraa qabaa. Harka Azaarit tolchee mee harka ol qabaaf. Beeki laal sanama kana harka kiyyaa miti ka tolche. Kana mahandiisa sanamaa Obaayes sunit tolche. Ati laal walaleeysaa cimaa faaruun qarxam nama godhu tahuun kankee beekamaadha. Badhaasa walaloo keetii kanaaf injiinaroota kiyya xixiqqaa warra sanama tolchuu sunittiin siif hima akka sanama bareeda tokko sii tolchan kafaltii takka dhabatti. Bakkuma jirtanii sagadaaf. Namana karaa gadhiisi. Bakkuma jirtanii sagadaa. Mataa keessan ol hin qabinaa. Bakkuma jirtanii sagadaa. Kabajaa isaan maltu kannaaf. Kabajaa isaan maltu kannaaf. Mee maal laalu jirta? Kabajaa isaan maltu kannaaf. Kabajaa isaan maltu kannaaf. Namicha Numruuz sadarkaa kiyyaa hin beeyne. Suni ati dhaabbattee laalta? Laal ani Obaayes naan ja'an. Inni sanamaan ani tolchurra sanama Aazaar tolchu sun irra jaalata. Ee lubbuu baasaaf. Kabajaa isaan maltu kannaaf. Filima kana Afaan Oromootti ka deebise Farahaan Mahammad Gursum. Rayhaan Studio. Saara. Ashkarri Numruuz laata maaluma irraa barbaada? Maali rakkoo jira? Ibraahimitu sagaduu dide. Eenyu? Aazar ka sanama qoru san gurbaa isaa. Kunoo ee Ibraahim sunis sagaduu dide. Abba bar ni qabanii. Ee kunoo qaban. Nama sujuuduu dide hunda hihidhu jiran. Yaa Luux kiyya! Ibraahiimoo agartee? Isaas qabanii jiran. Yaa Ibraahim kiyya maali akki kun? Mee qabrii dukkanooytu tanaatu sirra jira. Mana abbaa keetii Aazaar guddaa sunirra armaa irra jira. Mee akkamittiin sagadaaf? Gabra akka kiyyaatiif osoo Rabbi na argu. Inni bar lafee foon uffate. Us yaa Ibraahim! Jechoota kan kee jajjabaan kun laal dallansuu jammaata Numruuz balbalcha. Rakkoo keessa jirraa beeki. Waan amma ati ji'u jirtu kana isaan dhageenyaan manguddummaa abbaa keetii ka Aazaar kanaa hunqee balanii beeki. Maaliifii fi akka gurbaan kiyya sanama qoru goote yaa Aazaar? Dhugaa dubbachuuf yoo tahe ani kunoo kaleen mirkaneesse akka ati ilma faxina naaf dhalte. Ee ati dhugaan ilma gaarii naaf dhalte. Isaniin ajaje anis akkumaan ilmaan kiyya kaanuu ajajutti akka inni sanama dhagaarraa bareechee tolchu. Laata akkamuma godhee akkanatti tolchee bareeche? Akkam akkam gootee akkana bareechite? Ibraahim kiyya ummanni dandeettii ta'e harkee ragaa bahuu qaba. Ati irra caalaa warra sanama qoree bareechuuti. Ati sanama qoruu irratti ogeessa cimaadha. Tolchii qori. Tolchii soqii qori. Shakkii takka dhabatti kana dhaaluuf taa'u ati.